Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaya fayyada. Ar'as video biraatiin isinii dhufe ar'a daabboo godhutti jira. Daabboo difoo godhutti jira. Kanaafuu daabboo kana haga akka itti godhu haga dhumatti na waliin ilaalaa isiniin jedha. Asitti wanni qopheeffadhee jiru bishaan diqqoo ho'aati. Bishaan diqqoo ho'aa kanatti deebi'ee kaameraa itti naqadha. Kaameraa mankaa takka itti naqee kaameraa yoo itti guddiftanii dafee bukaaha garuu daabboon yeroo san hagas mara isinii hin bareedu. Kanaafuu kaameraa mankama takka itti naqee eegas qadaadee akkasitti kaayaa daqiiqaa 15f akkasitti kaayaa. Kunoo daqiiqaa 15 booda akkas jira. Daqiiqaa 15 booda akkana jira. Amma deebi'ee wanni itti naqadhu sukkaara mankaa lama itti naqadhe ani garuu namuu haguma barbaadan itti naqattanii eegas ammoo sooqidda itti buufadha. Sooqidda itti buufadhee eega ammoo sooqidda itti naqadhe booda deebi'ee killee itti naqadha. Killee itti naqadhee deebi'ee zayitii itti naqadha. Zayitii mankaa 3 itti naqee eegas mara akkanatti walitti makee eegas deebi'ee harcee itti naqadha. Warri channel kanaaf haarawaa please subscribe gochuu hin dagatinaa. Warri duraanuu maatii taatan baga nagayaan deebitanii. Amma akkanatti eega waliin dhahadhe booda deebi'ee bishaan itti naqaa. Bishaan kubbayyaa takkaatti naqee eega bishaan itti naqe booda amma deebi'ee harcee itti naqadha. Harcee kubbayyaa 3 itti naqeanii yoo dura kubbayyaa 2 itti naqee eegas ammoo diqqoo itti dabalee haga inni akka an barbaadu naa ta'utti kunoo akkanatti maraa waliin dhahee qamashee irraa bahee walitti deebina. Akkanatti hagam qamashuu na laala. Akkana jira. Zayita diqqoo irra buufadhee amma haga sa'a takkaatiif qadaadee kaayaa. Sa'a takka booda walitti deebina. Kunoo sa'a takka booda bukaayee akkana jira. Eegas amma sa'a takka booda akkana jira. Deebi'ee absuuda yeroof itti qamashuu itti naqachuu hin dagadhe. Kanaaf amma absuuda irra buusee garuu yeroo duraa san harcee waliin itti naquu dandeettanii. An amma itti buusee in bareechisaa in urgeessallee absuudhaani. Kanaafuu daabboo absuudaa waliin hedduu bareedaadha. Kanaafuu akkanatti amma bukaayee jira. Distii keessatti godhu jira. Distii keessatti godha. Kanaafuu distii kana zayitii itti dibadha akka inni booda keessatti narraa maxxanne. Eegas daabboo kiyya keessatti bal'ifadha. Daabboo keessatti bal'ifadhee ammas deebi'ee daqiiqaa 20f akkas eega kana keessa qal'isee daqiiqa 20f qadaadeetiin kaayaa. Anuma waliin ilaala. Dhiifamaa ijoolleen taphatutti jirti. Ijoolleen diqqoo na jalaa iyya viidiyoo irratti. Kanaafuu taphataa waan jiraniif sagalee isaanii hedduu viidiyoo jalaa iyya. Dhiifama. Irra naqee killee tana dhahaa irra dibadha. Kunoo daqiiqaa 20 booda akkana jira. Ol bahee jira ammallee. Eegas killee tana irra dibee ovenaa 350 keessa kaayaa. Daqiiqaa 30f hin bilcheessanii ovenaa 350 keessa daqiiqaa 30f hin kaayaa.
kunoo daqiiqaa 30 booda bilchaatee akkana jira bareedaadha. Kanaafuu please like share subscribe gochuun hin dagatinaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Nagaan jiraadha.